jedhu warri har'a arrabsuu isaanii nuti dadhabnu gaafa nuti fincila diddaa gabrummaatiif bara 97 irraa kaasnee yeroo nuti dhagaa darbannu warra galee manatti qo'achaa har'a immoo skoolarshippiidhaan carraa barnoota argatee yeroo nuti dhagaa darbannu jijjiirama nuti finne irratti sirbinee Oromoo dammaqsinee Oromoo tokko taasisnee kan nuti finne irratti ala taa'ee keessas taa'ee nuu barateera nuuf hojjeta kan jennee nu sabdannutu diina Oromoo ta'aa jiraarra. Artistiin Oromoo garuu akka aartiitti yoonanis jijjiirame weellisaan Oromoo duris yoo jijjiirame kan hin jaalanne hedduu jiru. Sababiin isaa maaliif? Rakkattee biiroo isaa dhaqxee dhaabattee akkaati kadhattu fedha. Fedhu dhaaboliin siyaasaa Oromoo. Dhaaboliin